Alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtootaa fi jaalatamtoota Feyruzaadhaa, baga jiraattan isinin jechaa. Har'a maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Wanni inni nan qabadhee dhufee waan gaarii miti. Mucaan kaan illeen niin barbaadaa je'eeti ka'ee na biraa kutee, hanqammaan tanaan agarree isallee ni qabanii fi ni dhiisanii addaan hin beeku. Mucaa keenyallee kan inni nan haboo ta'uufillee bakka kana jira, bakka san jira, namni isa himu hin jiru. Jarallee waan takkan dubbatanii hin dhageenye dubbii isaaniiti. Hattaa viidiyoollee gadi hin dhiifne. Yaa obboleeyyan kiyya, na arrabsuu dhiisaadhaatii mucaa sanii du'aa naa godhaa. Mucaa sanii du'aa naa godhaa, yaa obboleeyyan kiyya. Mucaa sanii du'aa naa godhaaf. Mucaa sanii fi yaadda'u jira. Mucaan dhugumaa akkuma fedhillee tas sababa kiyyatti rakkoo san seenee, mucaa sanii du'aa naa godhaan isiniin jedha. An fedhu haa balleessuu, fedhu haa tolchuu, waan gaa mucaa qabaniif qabanii eega qabanii, garuu immoo amman tana wanni isin naa gootan mucaa saniif du'aa akkanaa gootaniin fedha, akka gartee nagayaan rabbiin isaan harkaa baasu. Nituma kanin arke amma killeen faan akkatti itti oowwee, akkatti itti utaaluu deema kanin arke. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, wallaahi ani hedduu tokko garaan na badu jira. Silaa rabbiin mucuma san akka carraadhaa godhee harkaa naa baase hedduu takkaan gammada. Kanaaf gaarraan tana yaada mucaatirraa waan takka isaanillee cal jaaniituma akkanumatti walit cal jaanii, namni kilmaa dubbatu nam tokkorraan dhageenye. Kun ogaa akkanattiin kophaatti yaaddee gartee nam tokko na bira hin jiru, mucaan namallee namni isaa as keessa hin jiru, mucaadha. Yaani firri isaa as keessa hin jiru. Haboo anata haboo taatu malee namni jiru hin jiru. Kanaaf gaa obboleeyyan kiyya, mee isinilleen dandeettii waan qabdaniin gartee koomentii jalaan qabaa fi mucaan sunumaan balleessine, mee maal balleessee, balleessaan isaa maalii jettaniini itti dubbachuu ni dandeessanii, yoo komentii keessan laalanillee yoo furmaata mucaadhaa kalaatan taate jechuuf hin jee. Kanaafuu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, gaa arraan tan hedduu takka garaan na badu jira, wallaahi hedduu takka garaan na badu jira. Hedduudhaan yaaddoo jira, booyuttiin jira, hanqareefuun tanaatti asii boohuttiin jira. Naan badii tiyyallee taatu inni badiin qabu, ana haati badiitii inni badiin qabu, maal balleesseeti. Maal balleesse? Mucaa waan inni balleesseen na dhibe. Badiin isaa maali? Killee maaliif itti jarjara? Dhimma maalii itti qaba? Waan fedhellee ta'u mucaa kana nutiin kun karayyittuu rahimaa, karaa hundaanuu rahimaa, olaa killee hanga gootti rahimaa, maal ta'uufi itti fiigaa? Waanuma mucaa ta'u mucaadhaa ta'a, mucaan ijoolleedha, humaan beeku. Bakka inni dalagatuu gisee dhaqanii fuudhanii gaa, mee obboleeyyan kiyya, wallaahi ani hedduu takka garaan na badu jira. Mee isin nafaana turaadhaatii, akka kiyyallee laalinaadhaa, nafaana turaadhaatii, mucaa kana gartee akkanaa gadhiisan isinilleen koomentii jalaan itti dubbatu nu dandeessanii, isin dhaga'uun malaa. Ana lallabbiiti jenna dhaga'uu baatanillee isin ammoo isin dhaga'uun malaa. Kanaafuu ilmi namaa tokko ni balleessaa, namni hin balleessines hin jiru. Yaani eega rabbiiti ilmi namaa ni balleessa. Kan balleessine mootummaan dachii fi samiidhaa rabbii tokkicha malee hagartee hin balleessine. Kan duune, kan dulloomne rabbii tokkicha malee ilmi namaa ni balleessa, waa meeqa, yaani waa meeqa godha. Ani immoo balleessee arafaatitti balleessee arafeedhatti balleessee osoo hin ta'in, arafee fi an akkuma beekametti kalas wal jibbinee adda ayyaane, an jibbee ani yaani an isaa kalas. Jaalalti tiyyaa fi tasaa hin jirtu. Maaliif hin fedhu ani isa. Hin fedhuu ani isa. Jeetiin jira akkuma beekamettu. Garuu immoo eegaan ani sin fedhu jeen dirqamni hin jiru. Dirqamni gartee isaaf na barbaadaniif hin jiru. Na bira kutanii nama kiyya barbaadaniif hin jiru. Tunillee roorroodha. Na bira kutanii nama kiyya barbaaduun tunis dubbii biraati. Amma gurbaa dheengadda wajjin teenyu san kennaa tuubsan maqaan isaa Maammadii isalleedha. Inni sunis mucaan barbaada jee kute halkan edaa. Halkan edaa mucaan barbaadaa jeen na bira dhufee ka'ee mucaa saniin laalaa bakka isaan geessanii godee isaan naqanii jee ka'ee kute. Dhaqeetiin fida jee. Waliin ol darbatinnaa ani hin beeku. Walaa dhabee achi hafuu mannaa silaa amma dhufee lakkii hangaa mucaa kana hin agarre yookaan immoo lakkii dhaqeetiin baasuu dadhabe isaan harkaaye naan jechuunis ni mala achumaan achiin kutee hafe. Kanaafuu gaa inshaallah waa hundaa'uu rabbi harkaa qabaa ammoo mucaa kana hin miidhinaa hin miidhinaa. Yoo mucaa kana miitan rakkoon biraalleen dhufuun hin oolamtu amma tolaan inni isin kadhadha. Tola afaan tolaatiin. Maaliif isin arafee fi killee fi hamzee ot kadhachuu osoo hin ta'in hordoftootaan kadhadha. Mucaa kana akka hin miine isinillee koomentii jalaan itti barreessa. Mucaa kana miidhuun rakkoo guddoo akka fiddu ni beekan isaanilleen tolchanii bareechanii beekanii nin beekaanilleen nin beeka rakkoo guddoodha fiddi wantichi mucaadhaa rakkoo guddoodha fida garuu immoo ammaan tana haamii mee xiqqumallee baala biraa haa mul'atan iyyatin itti dhiisee taa'u jira kanaaf inshaallah ammee keenya Anaas si cinaa jira waan takka if hin yaadinii silaa viidiyoo isatti agartaa miti. Telefoona mana dhiisee kutee telefoonni na bira jira. Kanaaf waan takka hin yaadinii waa hundaa'u rabbiin si cinaa jira. Eega rabbiiti anaas si wajjin jira. Takka illee hin yaaddayini. Ganaallee if duuban deebiin waan takkas hin godhan. Wayi si goonaa janii yoo agartee waa si godhan taate rakkoo guddoo dhufa. Rakkoo guddoo dhufa. Kanaaf amma ammaan tanaatitti amma yeroo tanaatitti nama mucaan sana eessa jira? Maaliif mucaa san qaban? Maaliif mucaa san cinaa dhaabbatuu dhabde? Maali namuma waan kanaa na gaafatus hin agarree garuu wallaahi gaan har'a waa'een isaa hedduu na dhukkubsu jirti hedduudhaan na dhukkubu jira boo'ee boo'eetiin fixadhee firraa taa'u jira waa'ee isaatirraayee maal goona gaaree maal goona wanni hin godhin jirtu bakka inni jiru hin beeku garuu anilleen gama kiyyaan dhaamsiniin gama kiyyarraa qabu mucaa yoo gadhiisan tolaan yoo gadhiisan tolaan yoo gad hin dhiifnu jan waa meeqaa badee waliin laaqama anamma beekaatiin use malee waa meeqaa walitti naqama as haa ta'u fedhus biyyaas haa ta'u waa meeqaa walitti gad naqama. Kanaaf hedduu takka kabajaa bareedduudha. Walitti nama naqu asii imma biyyatti yoon bilbilee waan takka waan akkanaa jira jee waan biraatiin dhufa. Ni beeka namuutu akka wanni biraa dhuftu namuu ni beeka. Qiyaamaa addaatiin ta'a. Tamaam. Kanaaf warraan nun gayinii warraan nun gayinii. Anillee nattaa as keessa jiru ol ka'ee afaan arabiidhaa kan hin beeku. Arabiin kan hin beeku ol ka'ee akkan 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 akkana jee'uun suuraa mucaa nama agarsiisee akkan akkana jee waan biraatiin ta'a. Amma Hamzee Ussan bilaashitti ilmoo guddifatan dhabin ilmaan guddifatan dhabin. Killee kamaan killeelleen bilaashitti ilmaan guddifatan dhabin. Wallaahi an dhaamsa gama kiyyarraa ka'e. Ilmaaniin guddifadhaa fi. Namaan qaxafee, namaan qaxafee gartee waa gaafadhaa walitti hin fuutu leesh. Ilmaan guddifutu si wayya. Dhimmi arafee ka arafeetti. Arafee cinaa fiidanii naguma dibbee kana qaw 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 gootaniif malee isintuu waan kanatti ooqusu jira malee mucaan arafeen miskiina. Mataan isaa dhugaadha. Abbaa jibbanii haqan jibban jette Oromoon. Barcumarraa walii ka'an malee dhugaarraa waliin ka'anii jette gizee makmaakte Oromoon. Tamaam. Miskiina, dhuguma miskiina, naman tuqu. Garuu immoo isin cinaa oriitanii waa balleessuu, amma waa balleessuun tokkoffaan mucaa kana qabuudha. Lammaffaan ol baataniitillee dhaadatuudha. Dhaadattaniillee anumaan hin gootanii. Anumaan hin gootan, anu waan takka na gootanii hin yaadu. Maaliif nama na wajjin deemu? Nama na wajjin jiru? Maaliif akkana barbaaddan? Bar mucaan na fuudhu hin deemu. Mucaan haboon ta'aa fi bakka obboleettii xiyyaati. Kana garuu isinirraa dugda galcha natti fakkaatti. Kana beekuu qabdan. Kana beekuu qabdan. Dugda isinitti hin galchin. Kanaafuu hordoftootaa fi jaalatamtootaa fi kabajamtoota kiyya, ani wallaahi akka mataa kiyyaatitti dubbiin dubbii mucaadhaa ana qofaa miti, isinillee akkasuma dhibdee jirti. Anarraan tana ciisaatiin oolee, booyaatiin oolee, ciiseetiin booyaa oolee. Jiruun qabu ammaa akkumaan ol jee gartee ciisarraa ol jeetiin sagalee hanga kana gartee isin dura taa'ee dubbachuu danda'e. Fuulli kiyyaa akkana waan jiru irraan tana na gubatee jira. Kanaaf inshaallah mee waan dhufaa jiraata. Waan gartee dhufaa jira, waan isaan fidan. Walumaan dhaga'uu teenya, walumaan dhageenyaa. Mee nan arrabsinaadha, arraba narraa dhiisaadha, du'aa'ii naa godhaadha, du'aa'ii walii godhuu bareedaa. Mee du'aa'ii naa godhaadha, yoo nan gartee badii balleessellee akka tokko ta'e tokkoon ta'uu akkaanan ta'e isinillee hin ta'inaadha. Du'aa'ii naa godha, du'aa'ii naa godhaan isiniin jaa. Inshaallah mee hanga viidiyoo biraa qabannee walii deebinutti nagaan naa turaadhaan isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi.